الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Wannin irraa yaadachiisa keessatti irraa dubbatuudha deemu husnul khuluq, haala toluu waan juurraayi. Haala toluu kana darajaan isaa jabaadha. Mee taariifa hiikkaan haala toluu jiru maali? Hiikkaan haala toluu jiru kun maali waan jiru? Haala toluu kana taariifa isaa Ahmad ibn Hanbal akki jiru: aaruu dhabuu, hijaa qabatuu dhabuu, waa'ee makhluuqaa keessatti itti baanan. Haqa Rabbii Rabbiif jecha jaalatuu fi Rabbiif jecha jibbuun ibaadaadha. Hundaa'u adda addatti waayyuu bakka iyyuu quba qabaadha. Akki jee kun Abdallaa ibnul Mubaarak. Abdallaa ibnul Mubaarak akki jee: xalaaqatul waji, fuula diriiruu fi hamtuu ifii qabatuu fi nama toltuu dalaguu sadii akkana jeejan. Ka hiikkaan isa kana, namni kun yooniif akkana ta'uu baate hundi gabricha lubbuu isaati. Gabricha karoora isaati. Jiruu duniyaa tana qorii godhaniiti akka raqa sareen irra wal nyaattu. Namuu tiyyuma dhagaa tana dadhabee wal jalaa use malee walum akkanuma adda baafadhu. Halkanii guyyaa waan dhageessuu fi waan gartuun waa qara'uu, sammuun tee waa tafakkuruu qabdi. Haala toluu maa jee kitaabni Rabbii yoo jaan, namuu tokko tokko irra isin dhuftimi, tiyya haa taatu kana bar tokko tokko irra dhufa. Guyyaa tokko tokko gartaa, tokko tokko irraa garta. Ni dadhabe malee hundi isaa akkasuma. Hogguu kana nama kana walitti araarsuudhaaf kanarraa cabsitee kana dhiifta, kanarraa cabsitee kanaa dhiifta, irraa cabsitee dhiisuu kee kanaan haala toluu jeniin. Haala gaarummaadhaa wanni barbaachiseef jiruudhaaf tanaaf barbaachisee jedhan. Ibnul Qayyim rahimahullah akkiyyuu haala toluun waa lamaanii jaa. Fiimaa beeynaka wa beeyna rabbika keessatti sii fi Rabbii kee iddutti haala toluu taakka. Sii fi nama iddutti haala toluu lama. Sii fi Rabbii kee iddutti haala toluun haala kee Rabbii keetiif tolchuu jechuudha. Haala Rabbii wajji jiraattu tolfatu, ittiin jiraattu kana tolfatu jechuudha. Hiikkaan isaa waa lama irratti lamaan. Anna maa ya'tii min Allaahi, wanni Rabbiin sii godhu, yuujibu shukran, galata murteessaa jedha. Wanni ati Rabbii keetiif jecha gootu takkaa, kullu maa ya'tii minka min khayrin wa sharrin yuujibu cudran, irra naa dabriidha haqa godhata jedha. Wanni Rabbi sii kenne alhamdulillaahiidha haqa godhata jedha. Wanni sirraa argamu khayrii fi sharriin isaa irra naa dabrii uzrii himatuudha murteessa jedha. Keeysi waan kanaa bal'aadha. Ganaan irra deebi'a. Ammoo qabatu qabna, nuti qaraatiif walitti dhufne. Tokko haala kanarra jiraata. Rabbii keetiif si iddutti haala tolu. Xabi'aa ta'e haala kee Rabbii keetiif tolchuu janiin haala lamaan kana. Waan Rabbiin sii godhu guddiftee laaluun min sidqi mahabbatihi li rabbihi, dhugaan Rabbi jaalatu irraa iyyaadha. Namni ati ittiin wal taatu xiqqoon inni sii kennellee abbaa sii kenneen madaaltaa guddoo beeyta duuba. Isti'zaamu maa ya'tii min Allaahi jalla jalaalu. Waan Rabbiin si dalagu guddiftee laaluu kheyriirraa. Wanni guddaan kenne xiqqoon siilleen guddoodha, ati cimina keetii fi ilaalchi kee bal'inarraa. Akki ati Rabbitti beeytu akkas tahuurraa akkan laaltayya. Wanni ati dalaydu kheyrii fi sharriin uzriidha murteessa yoo siin jan. Sharriin ni'uu sharriidhaa'uu beekamaadha jee. Kheyriin maa uzrii murteessa? Ati makhluuqaa, makhluuqni irruudha, wanni Rabbi malee jiru irruu. Wanni irruurraa dhufe irruu. Irruun Rabbiin hin maltu. Ani irruudha. Wanni narraa arkamaatis irru. Irruun Rabbiin hin malu. Oo jiyaa birootiin akkitti beeytu maanaa isaa. Ati makluuqaa, wanni sirraa arkamus makluuqa. Akka wanni Rabbi fakkaatu hin jirretti, wanni ati deddeemtuun guddina Rabbiitiin hin malle, takkaa haqa Rabbii kafaluu hin dandeenye. Waan haqa kafaluu hin dandeenye irraa uzrii himatuun sii galee jira gana. Kheyrii Rabbii jettee yoo dalayde akkasii fi uzrii himatta. Adillaa Qur'aana irraa kiyyaan warra milkiiti jechuun walladhiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun. Wajilatuniin kun khaa'ifatun jechuu, sodaattuu. Haala qalbiin isaanii sodaattuu taateenii. Namni sodaataa ta'e dhiifama naa godhii jechuun min baabii owlaadhaa, qaala Ibnul Qayyim jedhe. Laal, wanni ati Rabbii jettee dalaydu yuujibul i'tizaar. Uzrii himatuudha murteeysaa. Qur'aana kana keessa Rabbiin akkana jechuun uzrii himatuun min baabi owlaadha. Kanaan adillaa kaaniin ilaalcha reefu akka guddina Rabbii beekuurraayi, irrina kee beekuurraayi uzrii himatta. Akka reefu dura siin jetti kan kun maanaa aayata Qur'aanaati. Wali qabaa isaa, haala kee Rabbii keetii wajji tolchuun waa lamarra ijaarama alaa qaa'idateen. Wanni ati dalaydu kan laalamu qaba. Wanni ati Rabbiif dalaydu takkaa wanni sirraa arkamu hundi isaa. Rabbi irratti hin boontu, ifin ajaa'ibdu, nama jabaa ifin seetu. Yaa Rabbi naa araarami jettee gaafa Rabbiif hin gajja'a jettu takallufa if dirqiidhaa miti. If dirquunii miti. Dhugumatti harkaa if qabdaa, dhugumatti if beeytaa, dhuguma Rabbi kee beeytaa, Rabbii keetii gad jechuun sirra laafa. Gaafa akka reefuu sanitti quba qabaattetti. Haala kee Rabbii wajji tolchuu jenii. Ammoo deebi'ee wanni Rabbiin sii godhu annamaa yaatii minallaahi ilayka. Wanni Rabbiin sii godhu maaliif beeyta? Wanni guddaan kenne guddoodha. Amma kana lamaan wali qabuudhaan falaa yazaalu shaakiran muctadiraa, shaakiran linicami rabbihi, godhii Rabbii isaa shakkaraa haala ta'een irrina lubbuu isarraa uzrii mata. Kana lamaan iddu jiraata umrii isaa siifi Rabbii kee idduu kam. Wanni inni naa godhu kana, wanni ani isaa godhu kana dhume. Hadiisa sayyidul istighfaar, abuu'u laka binicmatika alayya wa abuu'u bidhanbii, dhume. Adillaadha kun. Amma yaa Rabbi godhii tee siifiin aqarrara gaafa jettu, maa ya'tii min Allah yuujibu shukran. Abuu'uun kun a'tarifuudha bar, nin aqarraraa, firrattiin fudhadha akka ati na biraa qabdu, akka ati waa naa gootee jirtu, ati waa naa godhuu ani ragaadha, nin aqarraraa hogguu jettu, maa ya'tii min Allah yuujibu shukran, i'tiraafu ni'maadharra jirraa bar akkanaa. Wamaa yaatii minka yuujibu udran wa abu'u bidambii. Zambii tana gartee ani niin aqarrara, niin fudhadha, irrina kiyya, dilii tiyya siifin fudhadha. Falaa yazaalu shaakiran abu'u laka muctadiran min nafsihi wa abu'u bidambii. Namni ganama du'aayii tana godhe yoo guyyaa san du'e Rabbiin jannata isa naqu malee, dilii isaa araaramu malee, oo kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yoo galgala jee kana, yoo ganama jee kana, goflaa lama iddutti gara Rabbii deemaa jeetu waabilu sayyib haruma ibaaduma guutuu haruma kanarra deeffate. Laa faxinummaa ilmi Rabbiin jara san barsiise ajaa'iba goota. Karaa dheeraan an sii himuu deemu kanaa umi hanganuma fixanii isaan. Hunoo hadiisni kun akkana kenne. Kaa'ifu raaji khalaas akkanarra jiraataa. Maal jennamma kanaan? Haala kee tolchuu sii fi Rabbii kee idduu asnaa kaa'i taakka. Haala kee tolchuu sii fi nama idduu akkana jennamma. Sii fi nama idduutti haala tolchuudha gaafa jette, takka haala kee hogguu namaa wajji jiraattu haala toli waan jiru, namaa wajji jiraatutti haala toli akkana jechuudha. Hogguu kana jaan akkamitti? Kafful adaa qawlan wa fi'lan wa badlul ma'ruufi qawlan wa fi'lan. Hamtuu tee qabatuu namarraa jechaa dalagaa keessatti, toltuu nama dalaguu jechaa dalagaa keessatti, lamaan kanaaf fixaa ja. Lamaan reefuutiin sii fi Rabbii kee idduudha jenne, lamaan kanaan sii fi nama idduudha jenne. Inni sii fi nama idduu kunis waa shan irra ijaaramaa ja, arkaana jaan. Inni Tahdiibu Sunan Libnil Qayyim waa shani jaan, shanan achirra dubbate jechuudha. Maqaa kitaaba sanii maal? Al-ilmu, beekumsa. Beekumsi kun kara si qajeelcha jedhan. Beekumsatti qabaatu, beekumsi kara si qajeelcha. Laal amma namni karaan beeyne amna duniyaadhaa gizee deemu mashaqqaan isaatii fi mashaqqaan nama karaa beekuu wal tokko miti. Laffaati guddata namni karaan beeyne. Namni karaan beeyne laffaati guddata. Waan kana akka itti if qabuu danda'uudhaaf if qabuu danda'uuf karaa beekuu. Namni uzri qabaa humna namaa janiiti ganaan himuudhaa ta'a. Waan haala kana namaa wajji jiraatuu namaa laaffisu ganaan himuu ta'a. Waa 11 mashhada janii ganaadha dhufuu ta'a yoo Rabbi jee barakaa Rabbi itti nuu haa godhu. Barakaa itti nuu haa godhu. Beekumsa qabaatu hogguu jette anuu likkii tiyya beekuu fi likkii namaa beekuun lubbuu tiyyattis waan hin himuun qaba. Nama kanaas waan hin laalee ijarraa qaqqabatuu danda'uu waan natti himu kanaani ilmii jeniin. Ilmiin kun mal faayidaa? Yurshiduka xariiqaa karaadha si qajeelcha. Yoo karaan beekne ta'aba guddatta if qabuu hin dandeessu. Maalirraa? Nama hamtuu dalaguttiin toltuu dalaga. Saduuba gowwaan ta'a mokkamaa akkam ta'inaan jetta yoon bakkaan arkuu baadhe. Waan biroo yoon arkuu baadhe matuma zaata dubbii takkittii tanaa qofa laali yoo naan jette. Hee? Yoo waa takka akka nama waan beeynee tahii waan gartu kana hin arkinii. Hee? Wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi khubraa. Mee akkamitti obsita waani ittiin hin marsin irratti gama beekumsaati. Waan hin beeyne irratti akkamii obsuu dandeessa jechuudha. Nama dadhabsiisaa ee yoo beeyte irratti if qabuun wahii jee cal jee taa'ee beekaati barni hin beeyne hin seeyin beekaa usee jedha. Ee namni tokko hawaa gaadu takka hawaa dalaguu deemu hawaa godhuu deemu wayirra dhaabbatee waan hin taaneef usuu ni danda'a. Wayirra dhaabbatee beekumsa numa jiin. Ka kheyriitti fi ka sharri qoodaman moo ee akkanarra haa jiraannu malee nuti. Teysiiru Kariimi Rahmaani Saadiin sun aayataan amma qaree ka suuraa kaaf kana jalatti sababni wayii irratti obsuu dandeessu waan dalaguu deemtu illaa isaa keessa beekuu jaan al-ilmu ji akka karaan natti hin dheeranne taa akka ka lammaffaadha aljuudu arjummaa qabaatu kennuudha cal jettee if qabuun kee kun haala amala kee haqa kee qooduu danda'uun kun waa kennuu danda'u. 2. Ka sadaffaadha assabru if qabuu danda'u beekumsa jala naqeetiin dubbadhe reefu. Beekumsa, obsa, arjummaa 3. Ka afraffaadha xiibul cuud, cuudu xiib lafziin akkana cuudu xiib. Wanni sirraa urgaa'u wan fooleen tee urgaa'u jechuun hayni lafzii laal. Uudu xiib jechuun kuni hayni lafzii fooleen tee urgaa'u jechuun. Xabi'aan tee bareeduu jechuu hiikkaan isaa. Xabi'aan bareeduu. Namni xabi'aan isaan bareenne qeebaluu hin danda'u. Waan gaarii waan nafii qaba xabi'aan fokkattuun dalaguu hin dandeessu. Uudu xiib darajaan afuraffaa. Ka shanaffaa wasihhatul islaam. Rabbitti amanuun isaa inni kun akhiratti amanuun isliminnaa qeebaluun isaa humna qabaatu gaafa jazaa Rabbirraa quba qabaate ani Rabbiin tanaaf na uumee quba qabaate wanni isa walwaalachiisaa guutuun munaaza'aa bar fiimaa beeynahu wa beeyna Rabbihi keessatti gaafa quraana hadiisaa qabame ka Rabbii isaatii qabame ta'e fayye wa huwa ajma'uhu waan hin eegareefu himerraa kana irra wali qabataadha jaa wal kalaamu libnil qayyim kama salaf ammallee. Waa meeqa waa 5. Kanarra ijaarama. Ka kanarra ijaarama jennu kun sii fi nama idduu ka jenne san. Waa 2 kan hin reefu siin jee sii fi Rabbii kee idduu san. Haa akkana jenna. Fadaa'ila haala toluudhaa hogguu jedhan. Fadaa'ila haala toluudhaa. Hogguu jedhan qaala Allahu jalla jalaaluhu. Walaw kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Odoo ka haala jabaatu, ka qalbii jabaatu, ka haala hammaatu silaa taate Muhammadoo silaa si biraa yaa'anii je'e ja'an Qur'aana. Amma akki gootu maanaa isa kanaatiin akkaan je'e Qur'aana dhageessanii odoo ka haala hammaatu, ka qalbii jabaatu silaa taate ati si biraa yaa'anii aaya amma kun Qur'aana amma. Kana jee. As jalatti bikki ati ilaaluu qabdu yoo haala hammaatte gaarommina kee hin laalin. Haala hammaatte taanaan caalmaya namaa abaluu cimaadha je'eetiin akkana je'eeni hin se'in achi. Cimina namaa yoo barbaadde Cimina asaabtotaa yaadadhu as jalatti. Cimina ummata saniitii wajjin, gaarommina ummata saniitii wajjin, darajaa qabaatu ummata saniitii wajjin odoo haala hammaattee lanfadduu min hawlikaa. Biyya feetetti nama feete sheekkanii fi hawaasa waa himi. Abbaa feetetti nama waa beeku jeetiin akkana jee achin eegin namni gabricha lubbuuti. Nama Rabbiin rahmata godheef malee if keessa barbaadaati namni siin dubbataa bar. Yoo ati na bira nama itti himte namni namummaa sii kennaa qabadhu. Ati na bira namaa yoo itti himte nama jabaa yoo itti himte ta Rabbii sirraa dhaggeeffataa qabadhu. Abalu kuni naa kanaan tuffii tiyyan qabuu yoo si beeke maal jette siin ja'a beekadhu. Yookaan qalbiin si abaaraati haya siin ja'a yoo kaati mootellee taate. Qalbiin if jibbaati afaan gaarii si dubbata. Gabaabdutti immoo maanaa aayata san irratti hogguu deebine. Aadaabu sharciyyaa libni muflih as dura taraa hedduudhaan isin himeen se'a dhaga'uun dhabdan. Kitaaba san irra akki jiru ajaa'iba rabbiitii jee aayata quraanaa kana dubbatee Aala Imraan aaya quraana amma qaraame kana dubbatee tikki jee ajaa'iba rabbiitii jee. Quraanni kalaamni rabbii keenyaa kun ikki jiru deemu jee. Sadhiiroo beekumsi keetii fi taqwaan kee guddinni kee ciminni kee kun gayaa miti yaa Muhammad ergamaa keenya nabii rabbii. Yoo haalli kee bira jiraatu baate jechuudha jee. Way ajaa'ibaan si jee. Yeey! Maal jettee laalta bar nabi Muhammad irraa sitti himu jira booyi. Way hafe ciminarra ashrafu khalqillaa way hafe akkasin laalteet akka darajaa qabaatu keetii wajji. Tarabbi akka jabeessuu keetii wajji. Bakka geesse gahuu kee kanaa wajji yaa nabii keenya haalli kee yoo bira jiraatuu baate gayaa miti jechuudha dubbiin jee kitaaba san tokko. Ajaa'iba na godhetu. Wallaahi irra ajaa'iba. Saboo dhugatti kan bakka tana yoo beekuu feete darajaa nabiin gee yaadadhu. Bakka tana yoo beekuu feete kunilleen akkamin naan beekne jettee aaruu yoo feete asaabtonni sun akkamiin beekuu dhabanii jara sanii namni isaan tuffate beekadha aqiidaa tuqama jedhan. Aqiidaa tuqama jedhan asaabtota. Nama isaan tuffate. Akkanaa miti waan birootiin isin barsiisuu deema kara biroon harkaan kutinaa duuba amaanaa rabbi. Ciminaa fi caalmaya jara saniitii wajjin haalli kee yoo bira jiraatuu baate jarrummaan sunuu moo tana taatu laal abbaa feetanii waa himaa gana. Abbaa feetanii dubbadhaa gana gama haala keetii deebi'i malee abalu faan mooboo waan ja'an haqaa gana. Edaa dubbiin akkan malee inuman taatu waan jiru. Hayyee. Cimina kee if hin laalin naa beeku qabaa namni jettee Nabi Muhammadiin akka jee yaadadhu. Gandi keenya waan cimoo ta'aniifi jechuu haqi jala waan asaabtotaan jee yaadadhu. An nama cimaadha nama jabaadha jechuu kee haqi jala waan Nabi Muhammadiin rabbiin jee yaadadhu. Ji'aa meeqa amma gamaa gamana bitaa mirga laaltanii akkan laala. Teeti yoo nama wayyaa ibseete waan nabiin waan rabbiin nabi Muhammadiin jee. Namatti haasoytu jabaa seete waan arkitetti hin seenin haala kee toluu gadi hin dhiisin. Waan rabbiin asaabtotaan jee yaadadhu. Lanfadduu min hawlika silaa. Aayata biroo keessatti wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Ati Muhammadoo wallaahi haala guddaa ta'erra jirtaa aadaaba shari'aatiin jiraatuudha janiin. Aadaaba shari'aa irra deemuudha janiin tafsiira isaa. Ati haala guddaa ta'erra jirta haala bareedaa ta'erra jirtaa jeen. As jalattis caalmaya jii qabadhu. Haala toluun hangam takka darajaa qaba yoo jette. Darajaa nama darajaa hunda caaleeti. Nabi Muhammad. Haala toluun hangam takka darajaa nama godha yoo jette Nabi Muhammad hangam takka darajaa qabaa jettee ilaaluu dandeessa. Fakkeenya biroo ammaas. Huccuun tun hangam takka qaaliidha yoo jettee adda baafatuu feete nama akkamii kaayataa faa jettee ilaalta. Abbaa kaayate santu nama jaba. Waan jabduudha wanni sun. Nabi Muhammad wanni inni faarfameen wa innaka la'alaa. Khuluqin aziim. Akkana jechuu. Maanaan isaa isinii galemma? Ee, hanguma irraa isinii as dhiyaatetti bakka laaluu qabnu jira. Ee, akkas hin laalla duuba. Caalmaya nama caalmaya keessatti hongageeti. Barboo naafi isinii miti ka kan harkatuu qabu. Ka kan harkatee darajaa harkate. Bar naafi isinii miti hinumaa'uu jechuu. Ahaa, na dhaqqabsiisiidha malee haala toluun darajaan isaa waa asii asii huu miti akka waan if keessa jechuu feetuuti. Akka Nabi Muhammad darajaan isaa asii asii miti jechuu feetutti. Akka laaltaan sin jedhe. Aayata kana lamaaniin darajaa haala toluutii jennaan. Akki jaan kuwwaan isinii laaffise daabixa yaniin akka sirriin na dhaggeeffattaniin isinirraa fedha. Awwaan na fardii tanumaan itti jiru tanaa na dhaggeeffadha. Namni yoo waa balleeyse bakka lama qoodama jedha. Lamaan takkaa haqa kee balleeysa, takkaa haqa shari'aa, takkaa haqa rabbii balleeysa. Hayni shari'aatii fi hayni rabbii tokkuma. Takkaa shari'a balleeyse, takkaa waan kee dhuunfaa haqa kee balleeyse, takkaa haqa rabbii balleeyse. Badiin namaa lamuma. Takkaa haqa namaa balleeysee naafii isinii fakkeenya. Takkaa haqa rabbii balleeysee shari'aadhaa diin guutuudha. Akkana jetta. Kanuma hundi haqa rabbii ta'e akkatti hirkisuudhaa jira addaa waddawaal ibn al-Qayyim. Namni yoo waa balleeyse kan laalama badiin namaa. Gaafa namni si balleeyse bakka lama laaltayyan ammaa koottaa kun ammaa. Waan eegareef waa ta'e kana waan ni laaffisu kana. Yoo namni si balleeyse bakka lama laaltayyan. Rabbi dabarsee taakka wanni rabbiin hin dabarsin hin jirtu. Wanni rabbiin quba hin qabne hin jirtu boo. Wanni rabbiin hin dabarsin ta'u dhufte hin jirtu. Wanni rabbiin quba hin qabne sitti dingata dhufte malee rabbii keetitti akkasii miti dingataa miti. Waan rabbiin murteeyse ee waan rabbiin murteeyse atii fi kasii godhee fi isin lachuutu zaalima mazluuma san ka'a. Miidhaa fi miidhamaan sun. Isin lachuutu ofirraa deebisuu hin dandeessan qabsoo qabuu dandeessa amma asitti. Waan rabbiin dabarse tahuu eega beeyte hambisuu dandeessaa siin jee sitti haasawaa bara. Almashhad bakka qalbii tee geessite laal. Hin danda'u. Waan hambisuu hin dandeenyeef hin oowwinii qabbanaayii taakka as naa kaayi dubbii takkittii tana. Ka lammaffaa. Idan mal hikmaa duuba rabbiin waan godhu wahiif godha. Maaliif jecha qaddaree? Wanni qaddareef yoo nama dilii qabu taate ka tawbatuufi. Yoo nama nagaya qabu taate haalaa amala akka malee irraa baalagummaa irraa akka qulqullaa'uufi. Yoo nama qulqullii ta'e akka darajaa harkatuufi. Ka darajaadhaa mokkorrii ambiyootaati. Ka qulqullinaa mokkorrii asaabtotaati ghazwatu Uhudin. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. وليمحص أكا قلقليسوا في الذين آمنوا من الذنوب الراتاك ومن الأخلاق أخلاق الرديئة هالا فقطة تيرا قلقليسوا في جي. تمحيص بمعنى التطهير. تطهير قنقمي بدر التكا انجفني أرلي أو بونوتي نما نما ججبو أكا هالي كنتين دفنيا. Rabbiin namaa tumsu malee waan tumsamanii lubbuun isaanii akka qulqullooytu yaala. Dilii yoo dalagan fatanama nama kuffisa akka qaraatii isaanii ta'u akka ta'uu batanii yaala. Khaalafuu amra rasuulillaa guyyaa san achi yaa'inaa gaara irraa ji'eeni. Yaadachiisa numa jiiqa. Gaafan mal hikma mokkorriin xiyyatun maalii gaafaan laale waan akkana akkanaatiif godhaadha. Eega waan akkana akkanaatii godhe yaadachiisa. Zikraa wamaa kunnaa zaalimiin yaadachiisa jee bara. Nuti miidhoo waan taane jee rabbiin. Zikraa wamaa kunnaa zaalimiin quraanaa bara akkana jechuun kun. Hayyee duuba akkas taatu yaadachiisa rabbiin na yaadachiise kana maaliin qeebaluun qaba. Idfaa billatii hiya ahsan. Deebisii haalattii irra gaarii taateenii nama hamtuu si dalage toltuu dalage husnul khuluq gallee jirra bootatti. Yoo akkas sii dhufuu didde hoo man lam yasbir ikhtiyaaran fasayasbiru ittiraaran namni fedhinnaadhaan qeebaluu dide tolaa dirqittuu dulloomtee dubbiin duraa. Turaa harkaa fixa akka fedheewuu jeesun galata dhabuus maal nu dhabaame. Achumarra irraa barte bakkuma takkaan jira egeree futi. Namni yoo si balleesse bakka meeqa laalta? Bakka lama laalla. Yoo si balleesse bakka lama laalta. Rabbiin dabarsuu irraa dubbadheetiin jira. Dadhabsiisaadha kana cufuu hin danda'u. If beeke dhaabbadhe akkas taanaan. Mal hikma yaadachiisaa ka dilii ta'uu, ka darajaa si ol fuudhuu ta'uu, ka haala si tolchuu ta'uu. Yaadachiisa eega taate aboo jeen tokko as dura. Ati kana miite yoo zaalima taate Rabbiin sin qaddare zaalimaa mitii jeen jaan. Warra salafaa keessaa aalima namaa isa miidhe jen. Aboo ati kana miite yoo zaalima taate Rabbiin sin qaddare zaalimaa mitii jee jen. Idan lahul hikma wahiif godheedha. Yaamina yaamina Rabbi owwaadhe je. Atuu wahiif kasi ergeen beeka erguma tana afaan nagaatiin firraa deebisuun qaba waan. Tawbaa gaarii dalaguu araarama Rabbirra barbaadu. Kun yaadachiisa alaarmiidhaa hin lolin. Akkasii haasawa akka gaarii waan akka nama dadhabsiisaa takkaan agarree duuba. Bakka lamaan kana laalta hogguu haqa kee taate as naa kaa'i. Hogguu haqa Rabbii ta'e bakka meeqa laalta ammaas lama laalta. Rabbiin nama kana dabarsuu murteessuu hogguu as laalte maal jechuun si dhiyaate. Ka isa murteesse sitti hin murteessin. Akka abalu godhe san sin godhin. Namaa diin gadhiiseemi, namaa salaata dhabeemi, namaa diin Rabbiitti qabsoo qabeemi, namaa akkana ta'eemi, tokkoffaa irratti akkuma nama saniitu kanan godhin ati ajaa'iba foota. Yaa naman. Laallal. Ka akka nama kanaa nan godhin. Mee ajaa'iba. If duraa baaseen qabdu dubbiin tuni beekadhu. Namni waa namatti himu aadaa isatti if qulqulleessee nama jabaa if godhee ministeera waayyuutu if godhee akkanumatti akka waan ifumaa'uu jaannan murteessee namaa kennuu kan taane. Namni waa namatti dabarsu, namni amaanaa dabarsu tafiitiifuu if sodaachaa yaa wayili yaa boo anachuun ga'u mee dhaggeeffadhu. Laal tiyyaafuu tiyyaan na baasiin fiiga ati maal yaadda jiidh. Anuu tiyyaan na baasiin fiiga. Wa akkanumaanuu moo ee akkas jechuudha lubbuu teetitti himta. Eeysaa akka nama kanaa Rabbiin nama kana dabarsuu nama tokko mucucaate isin keessa. Yoo sheekkan ta'es, yoo hawaasa gandaa ta'es, yoo nama tokko badii isaa waan inni Rabbi balleesse yoo gartees, akka nama sanii nama quba nama laate qubni isa deebi'a jedhan irra hedduun. Akka nama sanii si godhuu yaadatu Allah waan isa murteesse kanatti hin murteessine. Hogguu kas yaadatte maal jechuu ifiin hin jiru waan hin sirra caaluun hin qabu. Akka kee kanaa nan godhin tiyyaafuuyi hayyee as jala maaltu jira boona dhabuu taakka. Uumaa Rabbiitii rahmata qabaatu nama tuffatuu dhabuu uumaa Rabbiitii qalbii laafuu if gootee laalteewu jechuu barati. Nama kana if gootee laalteewu jechuu ati. Waan odoo si tahee nama godhanii godhuu deemtaa'u jechuu ati. Laal bilmu'miniina ra'uufur rahiim haalli nama waa namatti himuu amaanaa Rabbii dabarsu namaa laalataa nama rahmata namaa qabu nama qixaaxa jalaa nama baasuu fedhu akkanaani ta Rabbii haala nama kanaa hogguu laalte kan tuffanne akkas gootaadha. Gaafa qadara yaadatte kun sii dhufaa taakka. Ka lammaffaadhaa shari'aa yaadatu. Shari'aan Qur'aana hadiisa. Kana yaadatu yaan. Kana hogguu yaadatte kanaan maal janiin? Alhubbu fillaahi wal bughdu fillaah. Rabbiif jecha jaalatuu fi jibbuu janiin. Kuntum khayra ummatiin irra caalaa ummataa taatan gaaritti ajajjanii hamtuurraa dhoorkuun janiin. Lata'murunna bilma'ruufi wa latanhawunna 'anil munkari kanat deebi'a janiin. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadii asit deebi'a janiin. Maanaa gaa kana hundaa ni beektan gaa. Gaaritti ajajanii hamtuurraa dhorku jechuudha waliigalli aayataatii fi quraanaa kanaa. Hogguu darajaa lammaffaa irratti haqa Rabbi yaadattu akkana yaadattaadha. Akkana yaadatuun Rabbiif jecha jaalatuu fi jibbuu kee keessa boonni hin jiru. Reefu qadara reefuutiin duruu kichii jechaani. Arra hogguu dhuftee waan Rabbiin fedhu akka Rabbiin fedhuufin nama dubbadha gaafa jettu keessa cimina kee barbaaduu fi tuffii namaa barbaaduun hin jiru. Ati waan himtu qulqulluma himte jechuudha. Ha qoodni lubbuu teetii keessa hin jirre. Ha namni naa haa arkuun keessa hin jirre. Wallaahi numa tolte silaa odoo akkasi Rabbi nuu godhe yaa'u. Yaaboo inni arjaadha silaa. Ha aduu takkitti biyya xaana tanaa ibse. Lubbu qabeeyyii xaana tanaa ibse odoo qalbii tiyyaa teessan akkasii ibse yaa akii numa ni'imaadha sila. Mee wan namnummaan hamtuu tee himatu jira. Mee toltuun ati dalaydu ta katabamtu malee ta bilaash taatu jirti gana. Laal aadatti namni nama waa himu hamtuu namaa isaa irra harka irra heddumminaan. Akkasan harkuun ammoo yoo akkasumaan akkasi fiigaadhaa yoo kadhaqu taate. Ah aboo yaaboo yaaboo haya ga'anis hamlee baranaa tana rabbi waan narra fidi. Amanni narra dhufe kun sirrallee odoo dhufe yoo mee akkas rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Irra hedduun namaa namni ati qooyi namaan juu waa'ee wayii keessatti waa'uma diinni irra ta'u keessatti taraatti aantu isuma akkasiiti. Irra hedduun masabab wali boone boo walirraa yoo ustan qixaaxaa jiraa beekadha. Hogguu himtu rabbumaa jetteet himta. Lubbuutee keessaa dhiifta. Nama tuffatuu fi boona waan jaan ni dhiifta. Kitaabni tokko kiyyuu mee iddumaan naqaa laal kiyyuu. Waa'ee siyaasaa sammuu aqlii naqliidhaa ja'a. Li Abdilcaziiz Xariifi isaa katabee akkiyyuu. Rahimahullah. Hogguu gaariin namaa himaa ta rabbiitiin dubbadha jette taanaan. Akka namni taa'uu deemu lafa tolfatutti wahuma nama ta'e addatee idduudha haxaayya laal harka hoo harka addarra kaadhu. Takka hambisin san boodatti seeni. Itti seenuu akkas godhuu keetii wajji tuffiin namaa hin arkamin dhume ganaa. Hayyee hogguu kan akkasitti ija lamaan idduudha addateetirraa nama haxaawwadhuu hogguuniif tarabbiitiin dubbadhaa yoo si keessa jiraatte dura tana ta'ii. Akkanaa ee kattaata. Ta'uun kee immoo boona sitti hin fidin akka nama gootu si godha si wayya yookaan akka deebi'a. Husnul khuluq maaliin himu jira? Haala toluudhaan himu jira. Akkamiin isiniin jee namni yoo waa balleeyse bakka meeqa qoodama? Lama. Nama haqa rabbii balleeyse taakka. Nama haqa kee balleeyse lama. Ka haqa kee balleeyse waa meeqaan laalta? Ka haqa rabbii wal balleeyse waa meeqaan laalta? Dhumate. Kalaas. Ka rabbii balleeyse lamaan laalta. Ka tee balleeyse lamaan laalta. Mashhada janiin wayirra dhaabbattu malee obsuu if qabu haala tolu jechuun kun al-ilmu was-sabru kareefu jenne sun guutuun as keessa seene. Beeyte taanaan arjummaan sin dhibu. Beeyte taanaan obsuun sin dhibne. Akka gaafa laalte amma ammaatu fayyite mi'a takkaa sammuu qalbii tee keessa si dhaga'ama. As arku qabda. As arku qabda. Bakka tana laalta hoggaa siin jedhan kanaa'u wahii nama keessa dhufa. Namu akkuma qiyya waan ta'eef akkasi maanaan isaa. Haya. Kanaan maal jennin daabixa jennin wali qabata. Daabixa haala toluudhaa lamaan hime laal amma. Jecha Ibnul Qayyim jee sanii fi jecha amma kee keessa lama laalta ka rabbii keessa lama laalta jenne kanaan daabixa jennin. Qu'adhu beekumsa ilaalcha keetii bareecha duuba. Taakka ka kanarraa hafe darajaatu husnil khuluq sadarkoowwan haala toluu waan jiru sadii sadeenuma kanaan fixamma sadeen kana finnaan fixadhe sadeen kun meeqa haala toluu siifi rabbii kee iddutti haala toluu siifi rabbii kee iddutti jaama haala toluu siifi nama iddutti jaama haala toluu bitarkil ishtigaali bigayrillaah waan rabbi malee jiru shaakaluuf irraa dhiisuudhaan darajaa sadii. Darajaan duraa haala kee tolchuu namaa wajji jiraatuu keessatti taakka. Haala kee tolchuu rabbii keetii wajji jiraatuu keessatti lama. Haala kee tolchuu waan rabbi malee jirurraa muramuu keessatti sadii darajaa sadeen kana. Ka duraa irratti hogguu deebine haala toluu siifi nama hidduudhaa kana hoggaa jaan wanni dura beekuu qabdu jan mashhadul qadari wa qudratal khalqii waayyu rabbiin dabarsuu yaadatu uumaan rabbiitu likkiidha qabdii yaadatu namni kun likki qaba. Ni bareeda haasofni tokkichi kun ajaa'iba goota. Namni likki qaba. Beekumsi namaa likki qaba. Sammuun nama hundaa likki qabdi. Dandeettiin qaamaa likki qaba. Abalu hanga beekuu qaba. Hanga danda'uu qaba. Hanga arjaa qaba. Hanga itti tolchu qaba. Hanga itti dabaafatu qaba. Daangaan wajjinati. Namni kun daangaadhaan waa isa kenname. Likkiidhaan isa kenname. Bitaqdiirillaahiin likkiidhaan xaaqaan isaa dandeettiin isaa saffarameet itti kenname nama kana hunda. Hanga Rabbi bira kaa'e malee as kennuu hin danda'u. Hanga ni beeytaa je'eeni Rabbiin kenneef malee sii beekuu hin danda'u. Hanga beekuu isaa Rabbiin hayyameef san malee sirraa fahamuu hin danda'u. Hanga Rabbiin dandeessise malee danda'uu hin danda'u. Likkiidhaan itti kenname. Hogguu inni dadhabee miizaanni irrate maal goota? Addunyaa tana namni irra wal fixeef miizaanumaa irrate. Haquma kiyya hirrifte itti naa dhiisi qooyi nagartaa wallaahi harka kiyya numa seentaa qoricha sii qotu baadha. Laal alaa manatti kanuma waliin hin jenne xiqqaa guddaan namaa keessatti yoo wal jaalatuu baate tana malee maali? Waan wal jaalatuu dhabeef beeytan. Rabbiif jecha jaaladhu wanni dhabeef maali beeytan? Aboo abalu haala abalu finna man dhifne maaliin sii godha siin jedha. Maali sababaan isaa? Hoqqaa kunoo kanuma. Hayyee miizaana irra taqa. Bar miizaana kana Rabbiin nama kana likkiidhaan waatti kenne. Hogguu kana maaltu sii dhiyaate? Waan harkatuu hin qabne waan hin qabne maa harkatuu dhabde kan waan hin namaan jee. Waan hin dandeenye maa fiduu dhabde kan waan hin namaan jee. Ah kun rahiman gizee san maali? Uzrii namaa godhuu danda'uu bira geesse yanati. Takkittii tana beekuudhaan sareelleen sirraa nagaya baatee jee jedha. Madaariju Saalikiin Ibnul Qayyim isaa katabe. Sareelleen hijaa ta'e ni mattu nama bira kuti. Sababa kee namni diin Rabbiin jibbuu jan namni sababa kee ibiddan seenu jan si jibbuudhaaf jecha si jibbuuf jecha namni ibiddan seenu jan. Kitaabuma sanii qaba waan si ajaa'ibsiisu. Gizee takka takka bar namni wallaala raayii ta Rabbii tana waan biroo fakkeessee aboo bakka abaluu nurraa dhiisi jeeyanii. Laala. Bakka akkasiillee eeggadha. Sababa kiyya namni Rabbi dhabu. Yaa akii waa mashaqqaadha wallaahi sin jee fitinaa. Yaa Rabbi nagaya nu baasi. Yaa boo fitinaa akka malee jalaa Rabbi nagaya nu waa baasi. Fitinaa akka malee jalaa Rabbi nagaya nu waa baasi. Achi laaluu qaba jan. Alqadar Rabbiin dabarsuu laaluu qabaa jan. Saduuba siifi isarrattis murtee Rabbiitiin godhame. Waan Rabbiin hin qaddarin Qaddaruu barbaaddeeti. Namni hogguu wal lolu hooma lamaa bara. Maa godhuu dhabdee takka. Maaliif gootaa lama nafyii fi isbaata jeniin. Maan fidinii maaliif fiddee lamaanuma kana. Maa hin arkamsiisinii maa arkamsiisuu dhabdee lamaanuma kana. Waan inni dalaguu dhabeef maan dalagin naan hin jennee. Waanin dalageefis maaliif dalayde naan hin jennee. Akhrajahu al-Bukhaariyyu hadiisa haala gaarummaa nabii himuurra. Jiruun namaa hanganuma jiin. Haya koottu. Kana hogguu qadaraan laalte maal jechu? Waan Rabbiin hin qaddarin ati maa fiduu dhabde akka waan jechuutti laalte gaafa Rabbiin qaddaru malee hin jiru beekte gaafa. Amma kana ni jetta mee waan akkatti ulfaatu takkaa dhageesseeti. Mee ati sammuu teetii fi iimaana keetii fi humna teeti mee akkuma feetee ta'e arra booda mee kana ni jettaa silaa. Boo waan Rabbiin hin qaddarin maa fiduu dhabde namaan ni jettaa ati sammuu tee keessatti. Boo waan Rabbiin qaddare maa deebisuu dhabde namaan ni jettaa sammuu tee keessatti. Bakka tana yaadatuudha jantu. Wanni maal nama godhu? Wanni haala kee tolchu akka hin lolle wanni si godhu haala kee wanni tolchu mashhadul qadar aw qudratal khalq kollachuu tokkuma jiru ta akka jiin mashhada janiiti keellaa 11 himuu deema darajaa namaa wajji haala toluu kanatti darajaa 11 himuu deema keellaa 11 himuu deema takkaa as laaltaadha bakka tana laaluunis lubbuu teessi harka deebisa if qabu dandeessa Rabbi qaddaree quba qabaatuun humna namaa beekuun lubbuu tee si harka deebisa. Mashhada tokko jiin ka lammaffaa mashhadu sabrii obsa bakka jaan. Yoo obsuu baatte booda tura keessa ifiinuu ni obsitaa. Amma gizee oowwituu tanaan kadhadhee si dadhabeemi. Aboo aboo dhiifama godhi jeetiin si dadhabeemi. Booda gizee sirraa qabbanooyte ta galata hin qabnee fayyuuf teessa ammaa diddamma. Hay hay tana yaadatuudhaan jee as yaadatu. Namni as yaadate duluu lubbuu isaa qabbaneessee if harkaan gee. Mashhadu sabri darajaan lammaffaa akkana wajji jiraattaniin barbaada. Ani isinittiin haasawa qalbiin bira jiraadha. Tokkoffaa maaliin isiniin jee Rabbiin qaddaruu humna itti hin qabnu waan Rabbiin hin qaddarin fiduu keessatti. Ta inni qaddare deebisuu keessatti. Haay san taatu an matoora kiyya qabbaneesseetiin jira waan humna tiyyaatii oliitiimi. Fayye ta akkanaa ji. Ka lammaffaa mashhadu sabri kana dhiirti. Obsa. Obsiidha. Obsuu amma baatte taanaan man lam yasbir ikhtiyaaran fasayasbiru ixxiraaran. Namni fedhinnaadhaan amma galata harkattaa if qabi jennaan dide, obsi jennaan dide, tolaa dirqittuu boodaa'uu turaa harkaa fixaatii fayyuuf ta'a itti dhiisi jee kana turaa harkaa fixa. Galata dhabuuf ta'a. Bilaash hin laffa'inni siin jenne wanni obsi jenneef hayyee. Way ajaa'iba. Rabbi shari'a akkanaa karaa godhe waan akka gaarii. Lallal ilaalcha bareedaa akkana takka dhageessi ati. Wanni hin obsi siin jeef bilaash hin laffa'iniif siin jee jechuu bariikaan isaa. Akka bilaash si harkaan ta'an arra booda magaalaan hin jirtuu booda akkattuu kennuuf teessaa maallaqa fudhu amma. Booda akka kennuu teessa. Amma immoo maallaqaan fudhadhu hiikkaan isaa. Nama namni irraa du'e ka obsi jedhanii dadhaban. Ka booda amma irra deebituuf deebi'ee sii boo'uu danda'a dulloomtee dura dubbiini. Nama akka fedhu dhabe. Ka waan inni hin beekne balaan itti buute. Yoo torban baatii ga'e waluma qixa amma har'aa fi guyyaa sana. Amata gaafa ga'e boo booda turrinuu isin harkaa fixa ka araarame jedhanii dadhaban. Aboo ka rabbii keetii jiif qabi jedhanii si dadhaban booda kofluufuu numa teessaa maa diddi amma. Ahaa rabbi shari'aa akkanaa karaa godhe alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkanaan booda aniin amma dide kun akkana dhageessan laal. Aniin amma dide kun ka lubbuun tiyyan manaa qabamuu didde booda nama akkanaatiin tahuu ta'a jechuu if yaadatuun lubbuusaa isa harka deebifti jan lama ji. Ka sadaffaa mashhadul afwi dhiifama godhuu yaadatuu yan. Namni tokko Rabbii je'ee dhiifama hin godhu Rabbiin guddina darajaa isaa ida'u malee hadiisa Muslimii odeesse yan. Ibnul Qayyim hadiisa kanarratti kiyyu man taqama ahadun li nafsihi illaa dhulla namni tokko lubbuu isaatii je'ee hijaan kafalatu xiqqaatu malee qalbii namaa keessatti. Abbaa irraa kafalatee fi ka biroo keessattis namni bar gizee waa kafalatu silaa'uu ifeen kabaja jeeti beeka. Na beekuu dhabdee kana beektuun si godhaadha barii kan isaan beektani. Wahii hijaa kafalan naa hiikkaan jiru kun na beekuu dhabdeemi akkana beektuun si godhaatti dhiisi. Maal xiqqeenyi uf ajaan akka keetiitu hin jiru janiin jegana. Laal akkam naa goota seete kun jechi Ibnul Qayyim akkam naa goota seete waan kanarra achi fagoo. Wahuma darajaa naa qaburraa rabbiinuu takkaa nan dhoorkine boo. Duraanumaa'u akkanan tahinii jeemire. Ee duuba lubbuu tan akkamittiin fi harka deebisa yaa akii mashaqqaadha. Meekka isiin itti laaftu himii almashhad wanni himnu kun kanaa beeki. Kanuma duraa'u odoo kunuu siin galin sammuu tee wanni amansiiftu. Wahuma kabajaa naa qabaa waan nana daamsisu itti nan ajanye rabbiin takkaa. Waan na nadaamsisu irraa na dhoorke malee. Namni tokko hijaan kafalatu hijaa kafalatee yoo xiqqaate malee jedhan. Nama hijaa irraa kafalatan bar namni areeda qabatee barbaada ganaa. Yaa abaluu keenya iyyee. Waayyuun haa waa nuu galu if keessa waa barbaada. Way shari'aa rabbii dhuma way numa dhuga. Alla mi'a way dhugaa bareedina ajaa'iba goota alhamdulillah. Alhamdulillah. Akka deebi'a. Mashaanni afraffaadha. Mashhadu ridaa jaalatuudhaati. Rabbiin sirraa jaalatuu yaadu yaadatu. Yoo hanganumaanuu sirraa jaalate akka namaa fi Rabbiin garaagarummaa qabanitti hanganaan sirraa jaalatu hanganaan jaalala Rabbi harkatu taataa moo yoo anumarraa uu qeebale moo ahlan bihi wallaahi yoo naa ta'e inuu yoo anumarraa uu qeebale yoon akkasumaanuu ka harkadhu ta'e wallaahi waan qaali. Hangam takka qaali hangam takka wal caala akka Rabbii fi makluuqni garagara qaban akka kanaa wahumarraa sii gale qabadhu duuba waan Rabbi guddina Rabbii dubbatuu keessatti if yaadachaadha irrinarraa Rabbi keenya maganfanne akka Rabbiin keenya if wassafetti isa wassafna duuba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Caalmaya kanaa yaadadhu. Ka shanaffaa. Mashhadul ihsaan. Tola si dalagame yaadatuu janiin. Akkana jechuun hiikkaan isaa. Namni hamtuu si dalage, namni si miidhe, toltuu isaa si erge jedhan. Toltuu si ergamte tana ahsin qabuulahaa, qeebaltii isiidhaa tolchi, hadiyyaa kennaa irra deebii hin qabne akka isin taatu godhii qeebaluu tolchuu keetirraa. Ma taate. Kennaa irra deebii hin qabne godhuudhaaf akka waan ati nama balleessite sirraa kafalutti, waan namni si balleesse si kafaluu ta'anii beeytaami. Kuni kennaadha, hadiyyaa jazaa gaarii Rabbi si kafaluu ta'a. Waan namni kun si erge hin deebisin, irratti hin didin. Hadiyyaa ergaa kennaa qeebaltii sii tolte jii qabadhu jee, bakka tana yaadadhuu jee shanaffaa. Yoo bakka birootiin obsuu dadhabdees asmaan yaadanne ka jechuuti. Tun sii galuu baattu, tun siin galtu akka jechuufaati. Hayyee, ka jaaffaa mashhadu salaama, bakka ammumaafuu nagaya ta'uudhaati. Ammumaafuu miila kana yoo haala tolte miidhamtee haala toluudhaa jenne kana yoo ka gootu taate, ammumaa'uu if dararuu dhabde, ati teetiifuu tola fitti oolte jee. Namni haala tole lubbuu isaa hafuura fudhachiise jee kitaabni tokko. Nama haala tole namni isarraa nagaya qaba, innilleen cinqii lubbuu isarraa nagaya qaba jee. Akkana jechuun ammas hiikkaan isaa. Namni si zallame qaama si madeeyse uuu gizee jettu barbaree finnayte. Inni ka si madeeyse si miidhee dhuga qaba. Ati ka barbaree finnayte maal taate? Yaaboo. Rabbiin shari'aa akkanaa karaa godhe. Aboo gaa baga Quraan akkanaa nuu buuse, baga Islaama nu godhe, alhamdulillah. Rabbii diin akkanaa karaa godheen isinif faarsa duuba, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, qoy ati leenjii kana, sammuu ilaalcha kana hawaasa tokko bareechanii gallakkisuudhaaf meemma warri jiruu uumaa Rabbii namaaf ni jirra. Rakkoo hawaasaa nu hiika warri jiru. Mee kottu, mee isarraa garte waan amma sitti himan kanarraa jiime. Hayyee, alhamdulillah. Bakka tana yaadatuu janiin. Ka jaaffaa. Ka torbaffaa. Fuulduraaf nagaya ta'uu yaadatuu jan. Fuulduraaf nagaya ta'uun kun akkami? Nama tokko yoo si miidhe, yoo waa balleesse, yoo isa kana nama waa balleesse kana yooniif irraa kafalatte, fuulduraaf inninis sirraa kafalatuudhaaf qophi. Hiikkaan isaa amma akkam jechuudha? Kalee inni si balleesse ati har'a irraa kafalatuu deemta. Inni boru sirraa kafalatuudhaa deema. Hiikkaan isaa ta kalee si isaa balleesse ta boruu tana siin liqii fudhachiisuu deema fuulduratti. Ittiin sii daase sa'aatis. Lama balleessuu qabda. Maal jette? Kitaaba Rabbii keessanii kanaan maal jettame? Mee siyaasaa maal beeytan jimme? Lallal mala jireenyaati warra juun koottaa jimme. Kottu kun olaa dirree tanatti mee kottuu barootimma. Aboo munaafiqummaa dhiisa, zulmii dhiisa, waliin shawwadina, haram dalaguudhaan ati gaa jireenyaa siin galini, haala amala jireenyaati gaa akkanumatti haala amala akka malee qushaasha hundaan. Kottu kun olaal haala bareedaa kaamma himan kana du'a. Haala bareedaa kaamma himan kana. Akkan siin jee irraan sii deebi'a. Kalee namaa sit dogongore. Ati har'a irraa kafalatte. Har'a irraa kafalatuun kee boru akka inni hijaa si qabatee sirraa kafalatu namuu akkuma kiyya jiraa mire. Anuu takaleetiin irraa kafaladhee mire. Namni naan addaa wayi jira. Namuu akkuma kiyyaa bara. Akkanan kalee itti qabadhetti inninis na qabataa qabadhu. Kalee isaa balleeyse ta boruu naaf balleessisiisuu deema, fuulduratti liqiin fudhachiisin jechuudha. Haala tolte taanaan fuulduraaf badii nama qopheessuurraa nagaya baatee jirtaa. Kanaan torbaffaa as yaadadhuudha. Ka saddeettaffaa mashhadul jihaad. Yoo diiniif jecha kasi tuqan taate, Rabbiin Quraana keessatti kijee. Lubbuu mu'mintoota irraa bitee jira jannataan. Maallaqa lubbuun tee meeshaan ati fudhattuun jannata. Magaalaa tanaan sin gammachiisin imoomaa lubbuu jala naannaannoytaa jiini jeemboo. Gatii tanaan sin gammachiisin imoo ati diiniif laffa'uudhaan lubbuu tee sirraa binne hin jenne Rabbiin jannata argatta. Ee narraa bite. Duuba namni waan gurgure gatii darree sitti himoomaa waan gurgurte jala naannoytaa. Achi yaadadhu waan gurgureetiin jira innummaa yaaboo yoo gatu manaatti godhe waan taami humaa ahlan wallaahi hin jedhe. As yaadadhu saddeettaffaa. Kasaylaffaa mashhadu ni'maa bakka ni'imaa ta'uu yaadatu akkam akkana jechuun nama nama zallame san yoo taate ati haati zallamte kiyyuu yoomuma Rabbi abalurraa naa kafalaa je'eeti Rabbi isa abdata eeggata. Nama san ta'uu feetamoo nama yoom Rabbiin haqa abaluu narraa kafala je'ee du'aa'iin sheekkotii yoom na qeebalamti je'ee nama rifatu ta'uu feetamoo yoom naa qeebalamti je'ee nama abdatu ta'uu feeta ati ma. Namni waa balleeyse badii san yoom Rabbiin narraa kafalaadha sodaata. Namni itti balleeyfame yoom irraa naa kafala dhiiroo haalli itti dhiisi guyyaa tokko ayi Rabbi ayi nin beekaa yoo bu'aa qacitaa wal dhaheetu hin dhiisu janii nurraa uska. Hayyee akkanaami? Ahaa ati duuba nama nama zallame san odoo taate nama namni yoomuma Rabbi abalurraa naa kafala je'ee eeggatu jiru san taate ka Rabbiin san sin godhinii yoom irraa naa kafalaa nama je'ee eeggatu ka Rabbiin si godhe yoo akkana si godhuu baate isuma san ta'uudhaa barga amma namni lamuma haasa'u jiraa bara. Namas lamuma haasa'u jiraa bara. Haya lamaan kana keessaa eenyu ta'uu feetamee gaafadhu. Mashhad. Kunis keellaa tanarraas takka dhaabbadhu jechuu beekadhu. Saylaffaarraan jiraa beeka. Keellaa tanarraas takka dhaabbadhu. Ni'imaa waggaa siin jennu lubbuun teetun ibaadaaf uumamte. Haala amala isiitii fi ma'asiyaa fi kibriidhaa fi owsaaqa qishinaa nama godhuu kana hunda Rabbiin irraa fixuudha isii tana qaqqabee qulqulleessee. Rabbiin isii qulqulleessuun kun meeshaa isaa tanaaf qopheessu. Yaa akhi aakhiran na dhiquun raasin na dhiquun min baabi kanaa irraa aqrabii mashhadun ni'maa jimmaas. Kas hin tufinii si miicu jiraate uma. Kun hin ta'uu laal nama baratee qormaata naqan malee namni hin baratin qormaatan seenu. Baratu baradheetin jiraa jechuu kee garsiisee jechuudha. Nama keessan lakkaa'ameetin jira. Amma gabaabdutti takka akkan laalta takka akkan laalta lachuutiinuu ni imaanuma janiin gabaabduu dubbii. Keella asirra jirta. Takka. Meeqaffarraan jira amma? Meeqaffarraan jira? Saylaffaa. Ka kurnaffaadha. Mashhadul iqtidaa. Bakka ambiyootatti hidhatuudha. Namni mokkoramu ambiyoota eegasii nama isaanitti aanuu hadiisni sayya. Akkana gizee jan. Aboo nama guddaa akkeessuun gaa daraja. Yaa akii nama darajaa qabu wajji jiraatuulleen darajuma. Yaaboo wallaahi isaanii dhiyaattee kophee isaanii bira irraa gaxaantee kophee isaanii biraa taa'uun barra yaa akii laffaati feeti. Yeey nama darajaa qabu moo kophee isaanii bira taa'uunu daraja qabdii bar. Mootonni kun bar waan namni uffatu kana mana kopheedhaan irra yaa bar. Akkas haa ta'an hin jenne wahumaan isin barsiisa jeeti. Namni nan isin irraa isinii himu immoo kuffaaraa miti duub ambiyoota. Isan kanatti akkeessuu maal jettee laaltaa nama guddaa akkeessuun isaan hin qixxaatuu dhiisi isaanitti aantee taa'uun odoo kophee birallee teessee nama laafa si fakkatte akkana jechuu kiyyidu. Mashhadul iqtidaa nama guddaa akkeessu ambiyoota. Ee hayyee bakka tana yaadadhuudha. Asitti yoo sirraan dalayduu boo ka jechuuti. Hayammee akkattiin sii mammaasi ka jechuuti beekan. Ka 11ffaa jamiicuhu jan ka waliigalaati ma kun. Ka dabre kana hundarra kanaa jabaadha jee. Beekumsi kun walumarra jaba ajaa'iba. Mee nutis Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa kennu. Jechi Ibnul Qayyim ka akkan lakkaa'u kun isa duba. 11ffaa, al-ubudiyya, ibaadaa Rabbiitiif tahuu, al-mashhad, ilaalchi keechirra jiraatu. Mahabbatuhu wa ta'ziimuhu wa ijlaaluhu wal ikhlaasu lahu, Rabbiif jecha tahu. Eega Rabbu akka kana Rabbumaanuu jaalate moo, eega Rabbummaan akkanaan narraa jaalate maanta, ta'ziiman lillah, Rabbi guddisuuf jecha, guddina kabajaa abbaa fedheerra guddina Rabbi kiyyaat na biratti irra jabaa gannaqe, kanaaf bakka qabatee qalbiin isaa guutuudha jee. Kitaabni sun akkana jedha: laa mahalla lil ishtigaali bi adha al makhluuqiina jaa. Inni bootaanuu guutamte bakkatti qabatuu hin qabu jee. Duuba hijaa yaada kasilaa haala toluu waan dadhabeef kana ka yoo akki kun Rabbi bira jaalatamaa ta'e eessa laalamma ubuudiyyaa gidee jen Rabbiif jecha jaalatu. Aboo, jaalalti jaalalaan an Rabbi jaaladhuun qabsoo qabdee kuffifattu hin jiru akka ka Rabbi caalu hin jirretti. Allah ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kabajaan guddinni laal ka Rabbii cinaa qabee ka kana na harkaa baasuu danda'u hin jiru, irra rakisheessa malee bakka tana yaadatu jechuudha. Aboo, Rabbirraa qaanfatumaaf jecha, guddinuma Rabbiitiif jecha, jaalaluma Rabbiitiif jecha, Rabbi sodaaf jecha, heybatan minhu wa ijlaalan lahu. Laal, sodaa guddisni keessa jiruun akkana jedhan jeni kana yaadatu. Akkaan itti jiru kana dhiisu yoon isumaa jee, aboo abaluu jiitu magaarra nama, aboo namaan an irra dabruu hin dandeenye na himtan malee har'a silaa qoricha isinumaaf hin qota nama iyyuu hin dhageenye isin. Laal, akka qaamni hollatu kana, aboo har'a abaluufi malee yaa bokkaan ani isin godhu. Ka ati irratti akkas jettu eenyumaa bakka Rabbii keetii. Bakka Rabbii keetii. As yaadatu jenne haadha mashhad waasi bal'aadha irra deemta gana. Yoo jaalala taate haa akka isaa. Yoo guddinaaf taate haa akka isaa. Yoo irraa qaanfatuu fi kajeellaa abdii sodaa yoo taate haa akka isaa. Kanuma bakka isaa kana guutuu barbaadde jee lubbuu tee keessatti. Laa wallaahi laa aji. Kana as yaadatudha jedhan. 11 mashhada kanaan maal jennin darajaa haala toluu waa sadiin himaan jee. Haala toluu siifii nama idduu, haala toluu siifii Rabbii kee idduu, haala toluu wahuwa tarkul ishtigaali bighayrillahi sadii. Sadeen kanarraa tokko himeetiin jira. Siifii Rabbi siifii nama idduutti haala toluu. Bakka meeqa laalteeti haala toluu dandeessa? Bakka meeqa laaliin jee gareefu mashhad? Kudha meeqa? 11. 11n kun asittis asittis tarraa sii galte numa qo'atta duuba akka lubbuun teessee harka deebitu. Yaa akhi, haala toluu kana isin darajaa isaa laaftu seetanii. Darajaa nama halkan salaatee buluu sunnaa. Darajaa nama guyyaa soomanaan oolu halkan dhaabbataa buluu qaba jenneera. Akkana jedhanii bara hadisni hasan. Laafaa miti. Haa kana gizee biroo haa dubbannu, kanaan fixamee qo'e. Darajaan lammaffaadha haala kee toluu. Siifii Rabbii kee idduutti Rabbii keetiif haala toluu jechuudha. Kareefu jecha Ibnul Qayyim ka himame saniif fassarayya. Anna maa yaatii min Allah, wanni Rabbiin kee sii godhu, yuujibu shukran. Wanni Rabbiin sii kee sii godhu gizuma hunda xiqqaattuu guddattuu alhamdulillaahiidha sirra murteessa jedha. Wanni ati Rabbii keetii dalaydu uzrii himatuudha murteessa jedha. Lamaan kana irratti siifii Rabbii kee iddutti haala toluu ja'amaa jedhanii. Waa meeqaan danda'aa jedhan haala kana lamaan qaa'idaadha jedhan kitaabni Madaariju Saalikiin Ibnul Qayyim. Qaa'idaa lamarra yoo dhaabbate malee hin danda'u jedhe. Irrina ifii beekuu taakka. Wasidqu mahabbatihi lirabbihi. Dhugumaan Rabbi jaalatuu isaa. Namni dhugaan si jaalatu waan darree waa si hin qotu. Waan darree faa sitti hin dhaadu duuba. Hanga si jaalatu takka waan guddaa sii kennaa'u. Hanga akka Rabbi kee jaalattuuni. Waan Rabbiif dalaydu tuffattaa jechuu deebi'e dubbiin. Hanga hirrina kee beeytuuni, xiqqeenya keetii fi guddina Rabbii wal bira yaadattuuni, waan Rabbii gooturraa uzrii himatta jedhanii. Hirrina ifii akkasii argan. Namni hirrina ifii arkuu fedhe darajaa keetii fi guddina Rabbii keetii wal bira yaadatuu jedhanii. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir wa lam yakun lahu kufuwan ahad wahdahu laa shariika lah. Waan akkana ulfaatu takkaa dhageessi. Akkana quba qabaatuudhaani ana akkana, Rabbii guddinni isaa akkana, kanaafiin dhaabbadhaa, akkasiin if tuffataa, akkasiin guddina Rabbii beeka. Akkana irraa ya'tadir, irrina fi beekuu irraa ya'tadir taakka. Ka lammaffaa, dhugaan Rabbi jaalatuu. Namni si jaalatu waan darree siin jaalatu. Akka wal jaalatuun, akka wal kabajuun hanganuma naa guddifadhu jee waywaataa oolaa uyi. Sidqu mahabbatii li Rabbi, ilaal kitaabaas jiru kana qabala, kitaaba kanarra jira. Sidqu mahabbatihi li Rabbii. Dhugaan Rabbi jaalatuu isaa. Irrina lubbuu isaa beeku. Irrina lubbuu maaliin beekan jeetiin jira. Dhugaan Rabbi jaalatu kana lamaan irraayi itidaara himata. Kana lamaan irraayi waan Rabbi jee dalagee xiqqeessee laala. Ka kheyrii dalagee akkasii beekadhu. Quraana reefu ragaa dhageessan, wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun. Akkasitti hogguunii fi jireenya isaa keessa falaa yazaalu shaakiran muctaziraa, gizuma hunda Rabbii isaa shakkaruu irraan deemu godhii Rabbiin isaa godhe irratti. Wahuma xiqqoo Rabbiin isaa godhe kana guddisee laala. Maalirraayi? Dhugaan Rabbi jaalatuu fi isticdaamu maa yaatii min Allah. Guddisee laaluu jedha, waan Rabbiin isaa godhu kana guddisee laala jedha. Wanni guddaan kenne guddoodha, abbaa sii kenne yaadatuudhaan. Gaafa garii jan namni nama jaalatu waliin dhufe, balaanillee odoo dhufe atummaan eega jiraatte kaan akka fedhe jaaji. Wallaahi akka kana kitaabuma irraa erkee maal goota. Aadumatti namni kana waliin jaaje. Namni yoo namatti hamtuu dalage jaalalti sun injifatuurra eega atummaan jiraannaan eega sumate akki goote kun tana nurraa dhiisii waa takkallee. Irrinaa darajaa tahee ilaalame jedha. Dhugaan Rabbi jaalatuudhaan kun akka nuu galu duuba. Hamtuullee odoo taatee deebi'aa hoggaas toltuu malee Rabbiin hamtuu takkaas itti hin goone duuba. Akka zaalima hin jaalannetti. Akka nama nama zallamu hin jaalannetti. Wallaahi takkaa Rabbiin keessa hin zallamne duuba, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallaahi Rabbiin kiyya takkaan hin zallamne. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wallaahi Rabbiin kee takkaan hin zallamne duuba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanaaf isin wal zallamne immoo Rabbi nuu haa araaramu. Rabbi nu haa qajeelchu. Tanaaf isin wal zallamne Rabbi nuu haa araaramu. Yoo tana taate malee, yoo tana taate malee, wallaahi Rabbiin kiyya takkaan hin zallamne, Rabbiin kee takkaas hin zallamne duuba. Obboleessa kiyyaa fi obboleettii tiyyaa fi haadha abbaa kiyyaan akkana jiin duuba. Akkanaa amma gabaabduu dubbii akkan laaluu janiin. Darajaan sadaffaadha. Tarkul ishtigaali bighayrillah. Waan Rabbi malee jirutti shaakaluu dhiisu, kana malee fixe. Ka dabre, waan dabre kana hunda wali qaba jedhan. Hiikkaan isaa. Kun ma'al haqqi bilaa khalqin wa ma'al khalqi bilaa nafsin. Waan Rabbii jettee dalaydu nama keessaa hambisii taakka. Hogguu namatti toltuu dalaydu lubbuu tee keessaa hambisii, lama dhume jee. Akka inni itti ulfaatu, akka keessi isaa itti bal'aadha, ajaa'iba goota. Ibnul Qayyim kitaaba reefu jee Madaarij Saalikiin, darajaa warra karaa Rabbii deemuu jechuu bar amna ibaadaa, amna qalbii, seyra alquluub, safarul qalb, amna Addis Ababaa fi Dirree Dhawaa keellaa makiinaa jiraami. Keellaymu jira bara. Hogguu laal bakka itti galtu deemu akhiraa deemu bakka geessu. Madaarij jam'u daraja. Saalikiin suluuka ni beeytaami karaa seenu. Akkam jee way dubbii tanarraa famaa ajma'aha maalumaa tokkotti isii wali qabe jee. Namuma rabbittiin hajamaa akhirattiin deema nama juuf maalumaa dubbii tana akka wali qabe jee. Way barakaa isiidhaa maalumaat akka dubbii tana barakaa godhe jee kam. Kitaaba san irra jira. Wallaahi maalumaat akka barakaatti godhe jee. Hiikkaa isaa irra isinii deebi'u kun ma'al khalq kun ma'al haqqiin kan zaalika bi anna Allah wal haqq isaan biratti kana jedhanii akka ibaaraatan heddummeessan jechuu kiyya. Kun ma'allaahi jettee katabattaate kanaat irra beekamaadha. Zaalika bi anna Allah wal haqq akkattis akkanuma haa ta'u kitaaba sanirra katabbiin akkanaa jira. Wa inda ahli sunnati wal jamaa alhaqqu jechuunis kanuma jiru ma'allaahi memma tanuma qabadhu ati na karaan asirraa gabaabbatu kun ma'allaahi bilaa khalqin rabbii wajji tahii uumaa rabbiitti ida'uun maletti akkana jechuun hiikkaan isaa akka rabbiin hiriyaan qabnetti ka isa fakkaatu kan jirretti waan rabbiifin godha jettu namarraa eegi. Hiriyaan qabu numa jii gaafa lubbuun ta'e qabsoo siin qabuu feete laal daddarba bubbuta rabbiifin ni adda hoggaati isiin siin jette hoggaati rabbiifin ni adda rabbiin dirqama akkanaa karaa godhee hogguu shari'aa akkanaa dhageesse lubbuu wayisirraa qeebalti maal jettaan alla ka rabbi fakkaatu hin jiru waan wal hin fakkaanne waliin hin barbaadin gaa dhume nagaya taanee bara magana kun ma'allaahi kun ma'al haqqi bilaa khalqin rabbii wajji ta'i uumaa rabbii ida'atu maletti waan rabbiif gootu uumaa rabbiitiin qoodin ittiin ida'in akkam jettaan siin jee ka rabbi fakkaatu hin jiru rabbiin hiriyaan qabu subhaanallah akkana yaadachifta taakka kanaas si laaffisa. Kanaas si laaffisa. Hogguu salaattu gizee qaraatu gizee jettu gizee dalaydu diinii duniyaa wa'uma kheyrii jedhan naan dhageenye naan agarree nan kabanye narraan qeeballe akkas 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 wa'uma siifi nama hedduu jiru balleessi humaa haqi firraa bakkatti maaliif hin haqa ka rabbi fakkaatu hin jiru jaboo hiriyaan qabu. Hiriyaan qabu waan wal hin fakkaanne waliin hin barbaadin. Akka ka rabbi fakkaatu hin jiruun kunuu duraanuu beekamaadha maa jettee qalbiirra nama ulfaatu ni beeytaami. Hangas takka waan rabbii gootu uumaa rabbiitii qooduun namatti ulfaata. Odoo danuu bahe. Akkatti irra dhaabde duuba. Ka lammaffaa uumaa rabbiitii wajji ta'i lubbuu teettii da'uun malettiin uumaa rabbitti toltuu dalagii dantaa ta'een eeggatin. Maali? Humnan qabanii humaan beekan. Laal rabbitti ni da'in ka isa fakkaatu waan hin jirreef jecha. Hogguu namaa wajji jiraattu waa takka namarraan eeggatin namni hundi hiyyeessa miskinaa waa takka harkaan qabu waan ta'eef jecha. Namni dadhabaadha waan ta'eef nama nabdatin. Hin rabbiin hiriyaan qabu waan ta'eef uumaa rabbii rabbitti ni da'in dhumate. Namatti hogguu janii kan isaa yoo fuula toltu, yoo nama faarsitu, yoo waa dalaytu, yoo namaaf taatu, yoo nama toltuu dalayti, yoo nama jala deemtu, yoo toltuu namaa dubbattu, yoo sii fi nama hedduu waan dalagamu kana guutuu takka namarraan eeggatin. Walaw kaana xalaaqatal wajii fuula diriiruullee odoo ta'e misqaala zarraa namarraan eeggatin. Yoo jecha gaarii nama dubbatte aboo abaluu keenya jettee yoo nama yaamtu waa takka nabdatin. Yooniif maqaa gaarii fi faaruu jechaa dalagaa kennu waan jedhan waa namarraa deebisuu nama laffa'u wahuma nama laffa'u nama tola ooluu jedhan guutuu takka irraan eeggatin lubbuu ta'e keessatti hin barbaadin. Dantaa lubbuu teetii san biratti hin barbaadinii. Maaliif dhiiroo? Saboo namuu akkuma keetii namni atuu takkaa ta namaa yaadne yaada kee atuu yaada namaan beektu namni yaada kee beekuu danda'a. Iddoo tana bilaash hin ta'iniif sin dhorka. Yaada namaa akkaan hin beekneef itti ni naman. Namninis akka yaada kiyya hin beekne achirra qiyaasee khalaas amaneetiin jira. Duuba bilaash maal affaate haa? Yaa Rabbii waan gaariin na ajajje alhamdulillah duuba. Laal yaa Rabbii waan gaariin na ajaje wallaahi alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Alhamdulillah. Likki natti himeen siin jee. Likki likki dubbatuun jaan sun akkanaa beekan. Ani yaada namaan namni yaada kiyya beekuu hin danda'u. Waan inni an dalaguuf ka waan inni an juuf kana yaada kiyya beekuu hin danda'u. Maaliin hin beeka? Nama kana yaada isaa beekuu hin danda'u ani. Hin danda'u ee. Atis namarraa tokko namnilleen tee beekuu hin danda'u nagaa bilaash hin laffa'in. Anuma qofaaf beekaa tiyya bira tiyyarra guuttadhu jee Rabbiin. Yoo bilaash hin laffa'aa dheebuu qabaatte malee yeekam. Yoo bilaashiin laffaaf dheebuu qabaatte malee fuula diriirtus waan gaarii jettus dalaydus dhiiftus maal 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 wauma feeteehu ta'iiti. Lubbuu dantaa lubbuu teetiiti inuma laffa'in. Humaan harkattu nama biraayi. Illaa min Allah. Namni haa darajaa na godhuu eessatti boo? Namuu tafii barbaade namni duniyaarra jiru kun guutuun addunyaa tana raqa fakkeessan. Ulamaan gizee waa namaa galchuu deeman addunyaa raqa fakkeessan. Warra jiruudhaa wal dhiibu guutuu saroota fakkeessan. Addunyaa kaljiifa walaa yaqa'u alal jiifi illa ah oo maaliin siin jaa rabbi keetii. Addunyaan baktiidhaa baktii wanni irra wal nyaatu saroota je. Sababni isaa maali? Naan nyaata, naa kutata, na kutachiisi. Saree ni beektaniimi? Na kutachiisi. Aboo tanaa mannaa daaraan si godhaa wayii qiyasii waliin jee garaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillah alhamd. Falillah alhamd. Tanaa manna daaraan si godha jee duuba. Laal laal amma keessa. Yaa Rabbi yakka waan jedhiiru har'aan tana. Meemma kama carrashaa. Laa tashtagil illaa billah. Rabbii keetitti malee hin shaakalinii. Hiikkaan akkana jedhu maal jechuu keetii jiin. Bar jechi kun maanaan isaa waan Rabbii jettee dalaydu nama keessatti hin barbaadinii hiriyaan qabu waan ta'eef jecha kan waan yoo waan waliin hin fakkaanne waliin hin barbaannu waa. Ee amansiisaadha wallaahi Rabbiin kiyya hiriyaan qabu fakkaataan qabu. Dubbii takkan laalama ee dubbii takkan laalama. Iltifaata qalbiidhaa san gartee mil'uu qalbiidhaa san haasawa nama gammachiisa ka cimina nama biratti hin barbaadan san jechaa dalagaa waan tolchan o'oo ibboo bargaan hey waan akkasi jaan akkasi jaan kana guutuu isaa walitti deebisi iltifaata janiin mil'uu qalbii. Takka haq irraa. Aboo Rabbiif godhu jirtaa? Ee. Ah wallaahi. Akkanaaf kan laaltaa jee. Ka lammaffaa hogguu nama toltuu dalaytu lubbuu tee keessatti hin barbaadin dantaa lubbuu tee keessatti hin barbaadin lubbuu teetii keessatti hin barbaadin. Li'annahu Akka ati nama beekuu hin dandeenyetti namni yaada kee, muraada kee beekuu hin dandeenye. Akka ati namaa waa takka godhuu hin dandeenye namnilleen humaa sii godhuu hin dandeenye. Bilaash laffa'uu teessaa namni qabxii sii qabu hin jiru yoo Rabbiif jecha taate malee bilaash hin laffa'in jeje. Aboo ka shari'aa akkanaa nu barsiise. Yaa'oo akkana nuu qaraase alhamdulillah. Alhamdulillah. Diin bareeda akkanaa beekumsa gaya akkanaa shari'aa ee kitaaba rabbii kanaan isinif faarsaa rabbii kitaaba kana nu buuse alhamdulillah. Alhamdulillah. Waan eegareefuu jenne dubbanne irrina rabbirra nuu haa dabu. Yaa rabbi irrinarra nuu dabe. Yaa rabbii kiyya irrinarra nuu dabe. Yaa rabbi ta gabroota keetii faayidaadha yaa rabbi godhe. Ta uumaa teetii faayidaa taatu yaa rabbi godhi. Ta uumaa teetii faayidaa taatu yaa rabbi godhi. Yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi ta faayidaadhaa godhi. Yaa rabbi irrinarra nuu dabre. Yaa rabbi irrinarra nuu dabre. Arjaan akka keetiin jiru yaa rabbi iltifaata milluu qalbiidha. Yaa Rabbi if dagatu, yaa Rabbi qalbiin bakka malee bobba'u, rahmata keetii yaa Rabbi irra nuu dabre. Rahmata keetii yaa Rabbi irra nuu dabre. Yaa Rabbi rahmata keetiin irra nuu dabre. Allahumma salli alaa Muhammad.